Mubaarak. Bagatti geeysan, bagatti geeysan, bagatti geeysan, bagatti geeysan isinin jennaa. Eid Mubarak. Bagatti geeysan, bagatti geeysan, bagatti geeysan, bagatti geeysan isinin jennaa. Arraa guyyaan kun guyyaa Asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Hundi muslimtoota Eid Mubarak isiniin jechaa, egaa har'a sagantaa iidaa takka waraabnennee isinii qabannee dhufnee jirra. Sagantaa iidaa tana egaa obboleessa keenya Gammadaa Eid Mubarak jennaani gaafii takka takka gaafannaa, meen wajjin turaa isiniin jenna. Gammadaa, asalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Assalamu warahmatullahi wabarakaatu. Eid Mubarak. Walumaanuu bagattiin nugee, akkasuma inni baranaa kun iida bareedaa, iida addaati. Akka yaadnetti silaarra iida shororkaa meeqaan nu mudate, dirree tanatti ni salaan naanna'ine. Maaliif Rabbiin durarra boodarra yoo namaa godhe irra bareedduudha. Hangam takka torbaana takkaaf nu yaachisaa turte, sheeka keenyaa wajjin teenyee jechuudha, dirree tanatti akkami salaanneenne ilaa bakka shoora xiqqaa tokko karaa mootummaatiin illee karaa hawaasaatiin illee nu seene. Akkasuma wallaahi hanganii fi du'aayii goonee, quraana 30n buufnee, quraanni san furmaata Rabbiin nuuf itti kennee. Allahu akbar. Akkasitti osoo hawaasni keenya hin jeeqamin dirree tanarratti gammachuudhaan, akkasumatti ammaasis wallaahi qaamni seeraallee nu kabajee, paartiin badhaadhinaa kaanaa keenyaallee nu kabajee, akkasumatti gajjabeenyaan iida kanarratti akka majliisni ijaaramulleen gama mootummaatiin akkaan nu simatanii jechuudha. Asirratti waltajjii addaa waliin nu wajjin gaggeessan jechuudha. Kana jechuudha. Obboleessa kiyya, galatoomii. Hawaasa kanaan Eid Mubarak jechuun yoo feete. Eid Mubaarak jechaanii, akkasumatti walumaanuu warra bareedduu naa fi isin Rabbii waliin haa nuu godhu jecha, akkasumatti warra amatoo akkanumatti waliin irraa fayyadamu anaa fi isin Rabbi haa godhu. Amiin, amiin. Galatoomii, obboleessa kiyya. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleessa kiyya, eenyu siin jedhan? Muraadii Jamaal Usmaan naan jedhan. Eid Mubarak. Waalena Eid Mubarak. Warra baranaa kabreedduu nu haa godhu jecha. Jecha. Inni baranaa akkam jette? Inni barana haala bareedaa gaggeeffame, haala nageenyaatii fi haala gaariiwwan baay'ee bareedaadha. Ayyee, hawaasa kanaan Eid Mubarak jechuun feete. Fadheeti jire, Eid Mubarak. Ayyee, galatoomi. Walii as fidu, wal ziyaarranne, waliin gammadu, galanni keeti Rabbi samadu, galanni keeti Rabbi samadu, ilaahii mootii yaa. Eid Mubarak, walumaanuu bagattiin nu ga'e. Inni baranaa akkam jette? Inni baranaa qooqaadha. Akkuma iida baranaatu soomana kun haala gaariin dabarsinee jira, amma irra dirree iidaarra jira. Ayyee, iida baranaa kana haala kamiin simattaa, haala kamiin ammoo isa gaggeessuu deemta? Amma haala oowwaadhaan gaa ibaadumaan akkamatti simannetti, ibaadumaan haala salaatullee illee akkuma isheen keenya nu dhaametti gaggeessinee dabarsuu yaana. Maasha Allah, jazaakumullah. Uummata kanaa waan jettu yoo qabaatte. Uummanni kun bakka guutumattuu akkuma isheen nu dhaametti ibaadaan dabarsuu qabna. Amma booda illee waan biraatiin amma qalbii teenya jijjiiretti. Ayyee, galatoomii. Warra baranaa warra bareedduu. Walumaanuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh, ustaaza keenya. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Walumaanuu warra bareedduu. Warra baranaa ka bareedduu isin jechaa, inni baranaa kun akkam jetti? Inni baranaa kun waan adda isa godhurra, alhamdulillahi, iida bara dabreerra fooyya'insa guddaa qaba. Maaliif yoo jette, alhamdulillahi, nageenyummaa keenyaan wal qabatee bara dheengaddaarra barri fooyya'insi jiru har'a aanaa guddaa nu keessa argamee jira jechuudha. Allahu akbar. Ayyee. Akkasii akkasumatti ammaas hawaasni keenya nageenya isaanii eeguu keessatti, akkasumatti iida bara dheengaddaarra kabaranaa iida akkaan nama gammachiisu. Alhamdulillah, egaa warra bareedduu Rabbi nu haa godhu, akkanumatti warra walirraa illee bu'aa buufatu nu haa godhuun jaa. Inni akkaan bareeda kabaranaa, wanti isa adda godhu keessaafuu bara dabre, alhamdulillah, sheeyni keenyaas waa hedduu, garuu gaa waan asirratti naasoo inni illee ni jirti, akkaan irra bareeda jechuu kiyya. Ayyee, galatoomiin. Nama Eid Mubarak jechuun ni feetuun asumaan. Asumaan namni tokko lamaa mi hedduu gaa'ii ummata muslimaa addunyaa tanarra jirtan hundi keessanuu baga ayyaana Iidal Fixree kanaan isin ga'een jechuu ni barbaade. Ayyee, galatoomii, ulfaadhu sin jenna. Jabeeyfachuuni አብሮነት ዘልቆ ፍቅራችን ጎልቶ ይታይ ነበር ለዓለም ታይቶ፣ ችግር ሂራሩም እዛው ጋ ቀርቶ፣ ችግር ሂራሩም እዛው ጋ። Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ustaaza keenya, Eid Mubarak. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh isin jecha alhamdulillahi baga Rabbiin guyyaa har'aa kanaan anaa fi atis obboleessa kiyya Furqaan Hasan baga Rabbiin ittiin nu geessin jecha alhamdulillahi warra baranaa warra bara hedduu Rabbi nu haa godhu. Hayyee, inni baranaa kun akkam jetti? Inni baranaa kun hangam takka mee si biratti kabaja qaba? Maashaallah, inni baranaa kun wallahi akkaan itti yaadetti hangam takka jechuu baqa na gammachiisee if na wallaalchise jee yaani. Yeroo akkamitti gaggeeffannaa jeetii yaada ture, garuu immoo alhamdulillah galanna Rabbi guddaaf haa ta'u, hedduu takka nu gammachiisee akka ajaa'ibaatitti, wallahi tasgabbii ajaa'ibaatiin akka bara kaaniitiin addaatitti iida keenya karraa kana gaggeeffanne. Wanni addaa wanni nu dhaga'amu har'aan tana bara jechuu gaa keessa gaa nuti kun fakkeenyaaf lafa halkaanii diin kana cinaa dhaabbanne jennee yaadnetti Rabbiin majlisa sheekh keenyaatillee godhee, akkasuma majlisa sheekh keenyaa kanarratti inshaallah nuti jechuun hawaasni keenya xiqqaan fi guddaanis wal qabannee lafaa kaanee diin kana cinaa dhaabbannee akkasitti diin kanarra caayaa ijaaruu qabnaa jeetiin inshaallah hedduu takka abdii qaba. Akkasuma isinillee hawaasni keenya jabaattanii akkasitti diin kana cinaa akka nu dhaabbattan isin jechuu barbaada. Hayyee, galatoomi ustaaza keenya. Asumaan nama Eid Mubarak jettuun. Duraan dursee namni inni maal jedhu sheekha kiyya Sheekh Muhammad Kaliif Bilaal, abbaa kiyya, sheekha kiyya isinis abbaa kiyya innis sheekha kiyya. Namni inni dura salaamtaa jiruun isa, deebi'ee eegas haadhaa fi abbaa kiyya, eegas obboleessa kiyya Sifaadha, akkasuma amiira kiyya qaalii amiira Majlisul Ikhlaas Mahdii Abdallaa, akkasuma obboleeyyan kiyya hundaa'u islaamaa hundaa'u bakka jiranitti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh jechuun barbaada. Baga gammannee, baga gammaddan, warra gammachuu isaanii akkanumatti fuftu isin naa godhu isin jechaa, wabillahi tawfiiq, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyee, galatoomii, ulfaadhu isin jenna. Galatoomaa isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaza qaalii fi jaalatama. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eid Mubarak. وعلينا وعليكم، تقبل الله منا ومنكم، كل عام وأنتم بخير. Obboleessa kiyya, inni baranaa akkam jetti? Asiin tiksiguuf gammachuu akkam qabda? Iddi bareedaa, iddi baranaa bareedduudha, alhamdulillah. Baga Rabbiin iida waggaa 1445iitiin walumaanuu nuun ga'een jaa. Iddi baranaa hedduu gammachuu qabdi. Guyyaa har'aa kana eeguuf alhamdulillah baay'een gammadee jira. Hayyee, galatoomii. Asumaan nama Eid Mubarak jettuun. Namni Ciid Mubaarak jedhuun obboleessa kiyya, hiriyyaa tiyya, saahiba kiyya qaalii, habiiba kiyya qaalii, takkaffaa irra Furqaana San, lammaffaa irratti Riyaad Maarufii, akkasuma Jaffee hedduu saahibban keenya hundaanuu Ciid Mubaarakiin jaa. Galatoomii, ulfaadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Obboleessa kiyya, Eid Mubarak. Eid Mubarak. Walumaanuu baga Rabbiin ittiin nu ga'e. Warra baranaa ka bara hedduu Rabbi nu haa godhu, warra ammatu soomanu Rabbi nu haa godhu. Amiin amiin. Inni baranaa akkami gammachuun si? Bareeda bareeda, wallaahi fallaqidha. Akkuma Rabbiin nama fidetti gaggeessanii bareeda bareeda, wallaahi alhamdulillah rabbil alamin kaa Rabbiin nu asiin nu ga'e. Hayyee, galatoomii, ulfaadhu. Isinis. Eid Mubarak, bagatti geessan, bagatti geessan, bagatti geessan, bagatti geessan isinin jenna. Eid Mubarak, bagatti geessan, bagatti geessan, bagatti geessan, bagatti geessan isinin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Waalaynaa waalaikum. Walumaanuu warra bareeddu Rabbi nu haa godhu. Amiin amiin. Iiddi baranaa akkam jetti? Bareeda inni baranaa, wallaahi shaadha. Baatee Ramadaanaa nagaa fayyaan alhamdulillah geessinee guyyaa iidaa kanaan nu geef, wallaahi hedduu gammanne, alhamdulillah. Warra baranaa warra bareeddu Rabbi nu haa godhuun jaa wallaahi. Hayyee, asumaanuu nama Eid Mubarak jechuun ni feetu. Kunoo takkaffaa irratti wallaahi saahiba kunoo obboleessa kiyya Furqaana sanii fi san booda ammas Riyaadii Mahammad Aammee, Abdishaa Huseenii fi Maarufee Abdurmaan Faamii Saaqii fi kana gurmeessaa fi hundaanuu wallaahi Iid Mubaarakiin jechuun ni barbaada. Akkasumatti ammas Abdii Mahammad Abrahaamillee ta'e, Anwar Abdallaa Mubaarak, Usmaan Abbaas Hasan, hundaa'u gaa hedduudha, wallaahi hunda Islaamaatiin Iid Mubaarak jechuun barbaada. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Galatoom. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak. Walumaanuu Eid Mubarak. Warra baranaa kan bareeddu. Hayyee, obboleessa kiyya, egaa inni baranaa kun akkam jetti? Mee ibsi gammachuu isarraa qabdu. Maashaallah, Iida barana kana eeguudhaaf gammachuu guddaan kan na dhaga'ame. Wallaahi iida tana eegee kana gaggeessuudhaaf gammachuu guddaa kan na dhaga'ama. Hayyee, galatoomii. Asumaan nama Eid Mubarak jettuun. Akkasuma gaa saayibban hedduutu jira. Akka Sheek Kamaal, akka Riyaadii, akka Abdiishaa hedduudhaatu jira. Walumaa galatti hawaasa musliimaa hundaanuu Eid Mubaarakiin jedha. Bagattiin isin geenyaan. Hayyee galatoomii ulfaadhu isin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Waalaikum salaam warahmatullaahi wabarakaatu. Gurraachaa fedheera akkami nagaa? Nagaa fayya alhamdulillah. Eid Mubarak. Bagatti nu ga'e walumaanuu warra baranaa haa bareeddu nu haa godhu. Iddi baranaa tun akkam jette mee? Bareeddu alhamdulillah humaan jettu. Iddi baranaa baay'ee bareeddu wallahi alhamdulillah. Haa gammachuu iida kanarraa qabdu gammachuu huccuu bitachuu fi kana nu akka nu ibsattu si beeksi. Alhamdulillah waan hin jee ibsuun qabu alhamdulillah malee. Eenyu akkana si bareeche? Alhamdulillah rabbi hayya. Yee galatoomii asumaan nama Eid Mubaarak jechuun ni feetu. Tokko lama osoo hin jenne saahibban keenya hundaanuu akkasuma uummata musliimaa hundaanuu baga rabbiin iida baranaatti isin hin geen jedhan. Hayyee galatoomii ulfaadhu. Hayyee galatoo.